biyya keenya biyya nagaa nu godhu kan dhufneef amma kinoo ibsaatu nu mul'ate isteeshinii kana wanni kana eebbifachuu dhufnee waaqni eebba nagaa nu dhufaa taasisu walii galtee nuuf haa kennu walii galee nu haa tolu alaama naannoo haa tolu sa'a namaan nu haa tolu waaqni beekaa keenya nurraa haa bulchu xinnaa keenya nuuf haa guddisu guddaa keenya nurraa haa bulchu biyya nagaa nu haa ta'u jedhee teebbisa. Kabajamoo Dr. Injiinar Silashii Ministeera Bishaanii fi Inerjii Mootummaa Federaalaa Dimokiraatawaa Rippaabilika Itoophiyaa, kabajamoo Dr. Abrahaam Balaa yookaan Gadaa Olaanaa, maqaa ganama wanci irratti moggaafameefidha. Ministeera Innoveeshinii fi Teekinooloojii Mootummaa Federaalaa Dimokiraatawaa Rippaabilika Itoophiyaa akkasumas walitti qabaa humna anniisa boordii humna anniisa Itoophiyaa, kabajamoo Obbo Laawol Abdii hoogganaa Ministeera Leenjii Olaanaa Mootummaa Federaalaa, kabajamtoota ministeerota, kabajamtoota hooggantoota olaanoo federaalaa irraa naannoo irraa asitti argamtan, kabajamtoota abbootii gadaa jaarsolee biyyaa hunda dura baga gammaddan baga wajjin gamman isin jechuun barbaada. Mootummaan keenya mootummaan jijjiiramaa Oromiyaa guututti Itoophiyaa guututti rakkoo bu'uuraalee misoomaa hiikuudhaan uummanni keenya jiruuf jireenya isaa akka fooyya'u siyaasni jiru kun karaa siyaasa dinagdeetti akka jijjiiramu namni marii siyaasaa falmii siyaasaa qofa osoo hin taane marii fi falmiin siyaasaa injifannoon siyaasaa karaa injifannoo dinagdeetti akka jijjiiramee uummanni keenya jiruuf jireenyi isaa jijjiiramu mootummaan keenya xiyyeeffannoo addaa kennee kallattii maraan hojjechaa jira. Oromiyaan qabeenya hedduutu qabdu, carraa hedduutu qabdu, haala ture irraa kan ka'e hoggansi kennamuu dhabuu irraa kan ka'e uummanni keenya hiyyummaa gadadoo keessa jiraachuudhaaf dirqamaa ture jira. Dhibee xixiqqoodhaan lubbuun uummata keenyaa akka baalaatti harca'aa tureera. Mootummaan boqonnaan kun cufamuu qabaa jedhee amanuudhaan karoorota misooma dinagdee hedduu qopheessee hojii bal'aatti galaa jira. Hojiiwwan itti galamaa jiran keessattuu bu'uura misoomaa guutuudhaan jiruuf jireenya uummata keenyaa akka fooyya'u, bu'uura misoomaa guutuudhaan bu'uura misoomaa sanatti fayyadamee uummanni qabeenya akka horachuu danda'u, dinagdeedhaan akka of utubuu danda'u, jireenya fooyya'aa caalmaa akka argachuu danda'u, hojii daandii, eerpoortii xiqqaa dabalatee hojiiwwan industirii kana hundaaf immoo bu'uura kan ta'e hojii teleekoomii fi humna ibsaa babal'isuu Oromiyaa guututti karoorsee hojjechaa jira. Baruma kana sabsteeshinoota magaalaa Mojootti, magaalaa Bishooftutti, magaalaa Duukamitti, magaalaa Ambootti xumurree eebbisnee jira. Har'a immoo magaalaa Gincitti aanolee naannoo kana jiran hundaaf Gindabarat dabalatee Jalduu, Cobii, Dandii akka barbaachisummaa isaatti Da'oo dabalatee ijaarsa lafoo kana hundaaf tajaajiluu kan danda'u buufata ibsaa guddaa kana asitti ijaaramee har'a eebbifamaa jira. Dabalataanis Shaambutti, Najjootti xumuramaa jira. Kun hundumtuu kan hojjetamaa jiruuf uummanni keenya dukkana keessaa akka ba'u, uummanni keenya investimentii akka ce'u, humna ibsaa argatee industirii adda addaa akka dhaabbachuu danda'u, jireenyi qonnaan bulaa, jireenyi uummata baadiyyaa akka fooyya'uu danda'u xiyyeeffatee mootummaan hojjechaa jira. Yeroo ta'anuttis godinaalee Oromiyaa iddoo adda addaatti karoorfamee buufataaleen akka kanaa bal'inaan ijaaruudhaaf karoorfamee hojiitti galamaa jira. Kun hundi ta'aa kan jiruuf jireenyi uummata keenyaa akka fooyya'uuf. Kun hundi ta'aa kan jiruuf jiruuf jireenyi uummata keenyaa bakka kaleessa jirurraa bakka har'a jirurraa immoo caalmatti
guddatee ummata addunyaa faana jireenya addunyaa faana walgitu akka qabaatuuf kanaafidha bu'uuraalee misoomaa kan hojjetaa kan jiramu. Kanaafuu har'as warra asitti argamtan ummanni aanolee sila tuqee hundi keessan iyyuu baga gammaddan baga wajjin hin gamman isin jechuun barbaada. Ittaansuudhaan Shukutee irratti qophii isaa xumuramaa jira. Shukutee irratti isin ijaarama. Kun hundumtuu namni ibsatee akka ciisuuf qofa miti. Televezyiinii akka ittiin ilaaluuf qofa miti. Industirii xiqqaa irraa kaasee industirii guguddaatti ummanni keenya darbee akka hojjetuuf. Har'a haroo Dandii fi haroo Wancii walitti qindeessuudhaan misoomsuudhaaf hojii bal'aan eegalamee jira. Hospitaal, manneen barnootaa naannoo sanitti ijaaramu, dabalataan magaalaa haroo irraa Wanciitti kan gabbu, haroo Wancii tabba isaarra daandii asfaaltii naannoo, haroo Wancii fi immoo haroo Dandii kan wal qunnamsiisu har'a eegalsiisnee jira. Bara dhufu haroo Dandii fi magaalaa Asgorii daandiin asfaaltii wal qunnamsiisu in hojjetama. Kun turistii fiduudhaan carraa dargaggoota naannoo kana jiraniif carraa hojii banuudhaan carraa hojii banuu bira darbee diinagdee Itoophiyaa jijjiiruu keessatti iddoo olaanaa kan qabuu fi hiikoo olaanaa kan qabu. Dandii fi Wanciin numa faana jiraatan itti waamamaa jiran. Amma garuu jireenya nuuf ta'uuf ce'aa jiru. Qabeenyi arginu kun hundumtuu lafti arginu kun hundumtuu wajjin jiraanneerra itti awwaalamneerra akaakilee fi abaabileen keenya irra jiraataniiru. Garuu amma jireenyatti jijjiiramuu qabu. Mootummaan akka jireenyatti jijjiiramaniif cimsee hojjechaa kan jiru. Kanaafuu humni ibsaan kun as qofaaf oduu hin taane piroojeektii Dandii Wancii Dandiitiif ikooturizimii achitti hojjetamuufis humni ibsaa asirraa gala jecha. Keenyaa Biivareejii warraaqsa dinagdee Oromiyaatiin kan jalqabame ijaarsi isaa kan xumuramaa jiru innis humna ibsaa asii argata. Yoo irratti jabaannee hojjenne industiriiwwan babal'aa hedduu akkuma sila Dr. Silashin kaase faabrikaa simintoo faabrikaawwan gurguddoo biroos dabalataan fiduu dandeenya. Kana gochuudhaan jireenya uummata keenyaa akka jijjiiramu gochuu danda'a. Siyaasni kanan goone siyaasa ta'uu hin danda'u. Faayidaa tokko illee hin qabaatu. Kanaafidha hojii misooma akkanaa irratti bu'uuraalee misooma akkanaa irratti mootummaan xiyyeeffatee hojjetaa kan jiruuf. Isin immoo misooma akka naannoo akka biyyaatti gaggeeffamu keessatti carraa kana qabaatanii abbaa carraa taatanii qabeenyi guddaan kun isin gidduutti waan dhaabbateef baga gammaddan baga wajjin hin gamman isin jechuun barbaada. Mootummaan keenya mootummaan jijjiiramaa hin yaadaa kan yaada immoo halkanii guyyaa hojjetee gochaan hojii qabatamaatti jijjiira. Uummata keenyaaf waadaan galuun uummata keenyaaf abdiin taan hin kenninu. Uummata keenyaaf hojii qabatamaa hojjenneetu hojii qabatamaadhaan jireenya isaa jijjiira. Waggoota sadan darban otuu diinni alaaf keessaa nutti duuluu otuu shirri meeqa gamaaf gamanaa nutti xaxamu rakkoo jiru dandamachaa san keessa dhaabbannee hojii misoomaa hojjechuudhaaf tattaaffii cimaatu godhamaa dhufa. Uummanni keenyas kana hubatee nu faana dhaabbattanii nu cimsitanii nu tubdanii iddoo hanqinni jiru nu gorsitanii waan deemtaniif bu'aan qabatamaan dhufaa jira. Bona qamadii argaan turre barreen gaddaa iddoo muraasatti jalqabdan. Bara kana godina kana keessatti hektaara 13,000 oli kan misoome. Kun hektaara 40,000 50,000 godina kana qofatti guddachuu danda'u tana jiraata. Midhaan nyaatatti of danda'uu qaba. Oromiyaatti bara darbe hektaara 7,000 qofa misoomsine. Bara kana amma guyyaa irraatti hektaara 1,160 misoomee jira. Ji'oottan sadan afur keessatti hektaara 200,000 ol misoomsine jennee karoorsinee hojjechaa jira. Kana goonee hirkattummaa alarraa qabnurraa bilisa of gochuu, galii mootummaa dabaluu, industirii gurguddaa fiduu, investimantiitti qonnaan bulaan keenya bal'inaan akka itti seenu gochuu, qonnaan bulaan keenya baadiyyaa qofa kan jiraatu oduu hin taane magaalatti dhufee magaalaa kan jiraatu gochuu. Kana gochuudhaan hawaasa dinagdee keenya jijjiiruu, kana gochuudhaan badhaadhina maatii mirkaneessuu. Badhaadhina yeroo jennu
kan maqaa paartii ta'ee jiraatu miti. Badhaadhina yeroo jennu ibsa televezyiinaa fi reediyootiin kan dhageessanii miti. Badhaadhina yeroo jennu tokkoon maatiin qonnaan bulaan keenya horsiisee bulaa keenya keessatti badhaadhinni mirkanaa'uu danda'u ture jiraata. Isa gochuudhaaf immoo yaada gabbataa, kallattii ciccimaa, hooggansa ibiddaan qoramee kana keessatti of qulqulleessaa bahaa jiru of harkaa qabdan. Kanatti fayyadamnee jabaannee hojjenna taanaan yeroo gabaabaa keessatti badhaadhina maatii mirkaneessinee jiruuf jireenya uummata keenyaa sadarkaa olaanaatti ceessuu dandeenya. Isaaf immoo hundi keenya iyyuu harka wal qabannee jabaannee akka hojjennu asuma waamicha gosin dhiyeessuun barbaada. Bara kana ifaa qabannee dhufneerra. Ifaa kan qabannee dhufneef Oromiyaa guutuun, Itoophiyaa guutuun bal'inaan dukkana keessa jira. Dukkanni kun haqamutu irra jiraata. Waggoota 5 dhufu baadiyyaa hunda humna ibsaadhaan waliin gahuu danda'utu irra jiraata jennee karoorfannee itti galaa jira. Sabsteeshinoonni akkanaa dhibbaatamatu nu barbaachisa Oromiyaa keessatti. Industirii babal'isuu, qe'ee qonnaan bulaa, qe'ee horsiisee bulaa ibsaa dhaqqabsiisuu nurra jiraata. Kanaafidha mallattoo keenyas badhaadhinni ifaa godhee kan qabatee dhufe. Ampoolii ifu godhee kan qabatee dhufe kanaafi. Kanaaf akka kanaan duraa poolii dhaabbatee tortoruun ta'an ibsaa bal'isnee hojiitti galchuudhaaf hojjetamaa jira. Isa kana keessatti hiikoo guddaa kan qabu hojii hidha laga haaromsaa guddicha irratti hojjetamaa jiru. Hidhi laga haaromsa guddichi gufuu baay'ee keessa galee piroojeektichi dhaabbatee ture. Hooggansi jijjiiramaa piroojeekticha du'ee ture du'arraa kaasee hooggantoonni asitti argaman Dr. Injiinar Silashii, Dr. Gadaa Olaanaa isaan kun cimanii hojjechuudhaan hidhi laga haaromsaa baran akka humna maddisiisu godhamaa jira. Hidha laga haaromsaa kan akka nu hin xumurre humni hundi keessaa alaa qindaa'ee nurratti hojjechaa jira. Alaa keessaa biyya hunda nurratti kaasanii akka piroojeektiin kun dhaabbatu hojjetaa jiru. Akka Suudaan biyya keenya weerartu godhamaa jira. Kun hundaan godhamaa jiruuf piroojeektiin kun akka dhaabbatuuf. Har'a waa tokko isinitti himu. Piroojeektiin kun hin dhaabbatu, ganna kana bishaan hin qabna, humna ibsaa hin maddisiisna, uummata keenya misoomsuu itti fufsiisna, kanarraa humni hin dhaabu tokkollee hin jiraatu. Akka nu deeggarsa addunyaarraa argan, liqiin argan, biyya keessatti akka nu tasgabbiin qaban, baandota biyya keessaa bobbaasanii, qindeessanii, kaffalanii fi hojiisaa jiru. Warra didan xaragnee karaatti galchineerra. Warra hafanis xaragnee karaatti galchine. Sababni isaa misooma uummata keenyaa, badhaadhina uummata keenyaa milkeessuu waan qabnuuf. Sababni isaa injifannoon uummata keenyaa duubatti deebi'uu waan hin qabneef. Sababni isaa boqonnaan nu hiyyummaaf gadadoodhaan biyya kana keessatti jiraannu cufamuu waan qabuuf. Sababni isaa uummanni biyya kanaa hiyyummaa fi duubattafummaan waan hin malleef jireenyi isaa fooyya'uu waan qabuuf. Kanaafuu hidha laga haaromsaa ganna kana bishaan qabnee humna maddisiisuudhaan bara dhufurraa kaasnee karaa xumuraatti geessuudhaan xumuruudhaan piroojeektoota dabalataa biroos ji'ootarmaal irraa, qilleensa irraa, bishaan irraa dabalataan hojjennee Oromiyaa guutuu, Itoophiyaa guutuu ifa gochuudhaaf, kanaan immoo industirii babal'isuudhaaf, kanaan immoo jireenya uummata keenyaa fooyyessuudhaaf cimina addaatiin hojjenna. Cimina addaatiin sababni hojjennuuf isintu nu faana jira. Isintu nu deeggara. Dhugaa qabna. Dhugaarra dhaabbannee hojjenna. Dhugaa waan qabnuuf immoo Rabbi nu gargaara. Isin immoo Rabbi illee nu kadhattan. Isin waan qabnuuf, uummanni keenya waan nu cinaa jiruuf, uummanni keenya waan nu deeggaruuf, uummanni keenya waan utubeen fuulduratti nu dhiibaa jiruuf yaadota gurguddoo qabannee jiru. Piroojeektoota gurguddoo daandii asfaaltii dabalatee, piroojeektii wancii dandii dabalatee godina kana keessatti, godina kibba lixa shawaa dabalatee, piroojeektoota akkasii qabanne hunda milkeessaa, jiruuf jireenya uummata keenyaa fooyyessaa, jijjiirama olaanaatti ceesuu dandeenya. Kanaafuu akaakilee fi abaabiloonni keenya aarsaa kaffalanii asiin nu ga'aniiru. Dhaloonni dhufu jireenya har'a nu jiraannu jiraachuu qaba. Dhaloonni dhufu jireenya fooyya'aa jiraachuu qaba. Barnoota gaarii argachuu qaba. Fayyaa gaarii argachuu qaba. Nyaata madaalawaa gaarii nyaatee jiraachuu qaba. Mana kukkufaa keessatti guddanne sana erbee irra ciisnee guddanne sun jijjiiramutu irra jiraata.
ijoolleen keenya jireenya fooyya'aa jiraachuu qabu. Kanammoo hawwiidhaan gochuun hin danda'amu. Ibsa ejjennoodhaan gochuun hin danda'amu. Kana kan goonu yaada sirrii hojii qabatamaa guyyaa guyyaadhaan halkanii guyyaa uummata keenya bal'aa giddu galeessa godhatee hojjetamuun kan milkaa'u ta'a. Kanaaf hundi keenya iyyuu halkanii guyyaa hojjechuu, of misoomsuu, oomishaa oomishtummaa keenya dabaluu, oomisha gurgurree mallaqa argannu sana immoo qusachuu, baankiitti qusannaa kaawwachuu, kan baankiitti qusane sanaan immoo investimentiitti ce'uu, investimentii sanaan immoo of jijjiiruu. Kana karaa itti fufiinsa ta'uun hin gaggeessine taanaan imaammatoonni tarsiimoleen hundumtuu kallattii kana milkeessaniin bocamanii hojiitti galamaa waan jiraniif jiruuf jireenya uummata keenyaa haala salphaa ta'een jijjiiramuu danda'a. Kanaaf hundumti keenya iyyuu jabaannee tattaafannee akka hojjennuuf akka jireenya keenya jijjiirru asumaan waamicha gosiniif dhiyeessuun barbaada. Xumura irratti yeroo taanu kana keessatti fedhii adda addaa jira. Amantaadhaan walitti buusu, gosaan uummata keenya uummata Oromoos walitti buusu, saba biraa faana walitti buusu, okkora kaasu, kana gochuudhaan hidha laga haaromsaarraa nu dhaabu, kana gochuudhaan nagaaf tasgabbiin akka hin jiraanne godhanii diinagdee biyya kanaa laamshessu, kana gochuudhaan hawwii gurguddaa qabannee sagantaalee gurguddaa qabannee akka milkeessine taasisuudha. Isa kana Gibxi irraa kaasee humni hedduun walitti qindaa'ee hojjechaa jira. Waa tokko isinitti maara. Humnoota kana hundaaf hin milkaa'u. Ergamtoonni isaanii abaaboo shanii dabalate warri biyya keessaa humni amma olaantummaa seeraa mirkaneessuudhaan barbadaa'e dabalate hundumtuu karaa qabachaa misoomni fi injifannoon uummata keenyaa fuulduratti ce'aa deema. Ji'oottan itti aanu kana keessatti uummanni Oromoo qindaa'ee tokko ta'ee injifannoo ammoo harkatti galche kana itti fufsiisee jennaan ammuma injifannoo isaa itti fufe jireenyi isaa fooyya'a. Ammuma injifannoo isaa itti fufe badhaadhinni isaa mirkanaa'a. Ammuma injifannoo isaa itti fufsiise gaaffileen inni qabu dhawataan jalaa deebi'aa deema. Injifannoo harkaa baasnee jennaan bakka dur turreerraa gaditti deebi'uu ta'a jechuudha. Injifannoo harkatti tursiisaa rakkinaalee fi hanqinaalee jiran sirreessaa yoo deemu injifannoo caalmarra gahaa deema. Kanaafuu isa kana jabaannee harka wal qabannee akka hojjennu guyyaa tokkoon guyyaa jirtu immoo misoomaaf jiruu keenya jijjiiruudhaaf badhaadhina maatii mirkaneessuudhaaf akka itti fayyadamnu asumaan waamicha koon dabarsaa. Dr. Abrahaam Balay, Dr. Silashii, Injiinar Ashabir hunda isaanii warra ibsaan akka naannoo Oromiyaa wal ga'u hojii gurguddaa hojjetaa jiran hunda isaanii maqaa kootiif maqaa mootummaa naannoo Oromiyaatiin guddaa galatoomaa ulfaadhaa jechuun hin barbaada. Isinillee guddaa galatoomaa ulfaadhaa haala kanaan dhufee waan isin argeef baay'ee gammadeen jira. Lafti kunis dura akkana ta'a jedhee yaadeen beeku har'ammoo akkana ta'e argeera baay'een gammadee ulfaadhaa galatoomaa. በኮይሻ በአይሻ በንፋስ ኃይል በፀሐይ ኃይል የምናመነጫቸውን የተለያዩ ታዳሽ ኃይሎች ወደ hidha haaromsaa dabalatee maddeen annisaa garaagaraa qabnu fayyadamne annisaa amma maddisiisnu meeggawaattii 4,500 harka lamaa oliin guddisuuf hojii guddaatu hojjetamaa jira. Maddeen annisaa hidharraa maddan gara bu'aatti jijjiiramuu kan danda'an giddugaloonni kuusaa fi raabsa annisaa akkanaa yoo hojjetamanidha. Akkasumas sararoonni asii fuudhanii bakka garaagaraatti raabsan yoo diriirfamanidha. Kun magaalota misoomsuun industirii babal'isee uummata naannichaa fayyadamaa taasisa. Waliigalaan akka biyyaatti uummata 65 sarara tajaajila አንሳን ወልቲ ፊዱፍ ሆጀተማ ጅራ ማስተላለፊያ መስመሮች ሲኖሩ ከዚህም ተቀብሎ ደግሞ 15 ኪሎ ቮልት ያልነውን አይነት ወደ ተለያዩ ከተሞችም ይሁኑ ኢንዱስትሪዎች በመሳብ በጥቅም ላይ ስናውል ከዛም አልፎ ህብረተሰቡ በግሪድ ውስጥ የሚገኘው ተጠቃሚ መሆን ሲችል ነው። ኑይ ከነዱራ አካ መጋላ ጊንጪቲ humni ibsaa yeroo sirna Haayila Sillaaseetiyyuu kan Finfinneedha gara Giinciitti diriiree ture. Kanaafuu humni suni baay'ee nu rakkisaa ture. Guyyaa guyyaan hin badaa darbees immoo inni badee guyyaa 3 4 amma 7 turu jira. Har'a immoo humni ibsaa kun sabsteeshiniin kun asitti banamee eebbifamuunsaa baay'ee itti gammadeera akka nama dhuunfaatti.
durallee ibsaa dhabnee baay'ee rakkachaa tureyyuu baay'ee bishaan ibsaan nu tajaajila kennu ammanaa miti. Amma waan gaarii nu kenname nuufuu dhiisiiti gara biraatiif hin taa'e inni yaadna jechaadha akka gaatisaa nutti manitti jechaadha. Humni ibsaa ga'ee inni qabu piroojeektiittis ta'ee faabrikaa irrattis uummataaf ifa kennuu irra darbeeyyuu akka uummanni hojii argatee dargaggoos ta'e waan uummanni mara hunduu hojii argatanii akka hojii irratti bobba'aniif bakka guddaa qaba. Kana dura baay'ee daandii irratti sennaa kufuu baay'ee asirratti miti kan iyyannu Addis Alamiidhannaa sana ammas immoo wanti nuti wanni faayidaa irratti argannu waa guddaadha. Ibidda kan akka biddeen tolchuu kan akka waxii qotachuullee kana kanallee hundaa nu qarqaaraa jira jechaadha. Amma ibsaa wanni qoraan qusachuudhaallee nu ta'aa jira jechaadha. Namni otoo midhaan daaksifataa jiru irratti badaa ture. Namni otoo matumallee sirreeffataa jiru irratti badaa ture. Wanti sun idda kuni gadi dhiifame tajaajila nuu kennuu jalqabee jedhe baay'eedha itti fayyadamneerra. Baay'eedha namnis itti gargaarameera. Inni duraan badee turus hin jiru. Yoo badee seenasuma dafeetti kan inni dhufu. Inni baduyyuu immoo hin jiru. Kunis immoo egaa asitti uumamuunsaa kuni har'a immoo eebbifamee tajaajila gahaa akka kennu godhamuunsaa kun immoo misooma naannoo kanatti taasifamu hundumaaf iyyuu abdii guddaadha kan inni nuu kennu. Akkasumas immoo magaala keenya kanaafis immoo hojii dhabaanumtillee kanarratti hundaa'ee hojii uummatee hojjechuudha kan danda'uu fi magaalli kunis immoo guddatee tajaajila namni hundumtiyyuu argatee akka babal'isus kan taasisu ta'uu isaatiin itti amananiif.